Ana jiraattuu magaalaa Hirnaa, araddaa duwwaa lamaa, Alimaa Muummadee Ibroon naan ja'an, warra Luluu niin dalage, warra Gaash Gizoow gaafa Hirna kana jiru niin dalage, warra Abdulaaf gaafa Hirna kana jiru amma Roonfaan jiran niin dalage, warra Abduu Maamman niin dalage, warra Tawakkaltuu niin dalage, warra Mikaa'il gaafa Saaroo fi Mikaa'il jiran niin dalage, warra Hawwii niin dalage, Caalii Abdullee birallee niin dalage. Amma kaniin an dalagaa tanan dadhabin korenaa dhufe jedhanii ulaa nurraa banachuu didanii beelti nu fixxee agabuu jirra kunoo. Ilmaan meeqa qabda? Nama meeqa qallabda? Nama shaniin qallaba. Maal dalagaatii ilma jiraachisaa turte? Biddeena namaatiin buusa. Nama meeqa mana keessa qallabda? Nam sadiin qallaba. Duba amma sababa maaliif hulaa isinirraa banuu didan? Korenaa seenee nutti dhukkuba nu fiddanii tiiticha isin jala seenuu dhukkuba nu fidda jedhanii ulaa nurraan bananii agabuu jirraa, bakka itti dalagannu, bakka huccuutti miiccannu, bakka biddeena itti buufannu dhabnee agabuu tatteenya. Tanaaf ijoollee Hirnaa ta biyya keessa jirtuu fi ta biyya alaa jirtuuf maal dhaamtaaf? Obboleeyyan ilmaan kiyya. Namoonni akka keetii kun hedduudha. Hedduudha, walumaanuu dhumu jirraa qoonqoodhaan, obboleeyyan keenya hundi dhumu jirraa. Korenaan nu fixu jiraa qoonqoodhaan, hulaa cufannee namni nu ol naqu hin jiru. Hulaa cufannee agabuu tatteenyaa, qoonqoon nu fixxee, obboleeyyan keenya hundi agabuu jiran, nu wajji dhumu jirra qoonqoodhaan. Araddaa duwwaa 2. Baay'ee galatoomi.